Yoyyaa ashamaa akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota nagaa rabbi guddaa bakkuma jirtan hundatti isiniif haa ta'u jecha guyyaa har'aa seenaa gootichaa Oromoo Elemoo Qilxuu qabadhee dhiyaadheen jira. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu faana tura. Waliif birmannee tokko haa taanu mee tokkummaa lammiikoo ilmaan booran bareedumaa Oromoon tokkummaa ilmaan booran bareedumaa. Bara 1936 hanga 1974 jireenya ijoollummaa seenaan ijoollummaa Elemoo Qilxuu baay'ee hin beekamu ture. Garuu bara 1956 Elemoon barnoota Islaamaa baratee magaalaa Dirre Dawaa keessatti daldala Arabaa sooressaa tokkoof hojjechaa ture. Daldalaan kunis Elemoo fudhatee gara Eeden Yaman bara 1956tti deeme. Eeden akkuma ga'een maqaa isaa gara Elemoo Qilxuutti jijjiirrate. Boodarraa dubartii Oromoo achi jiraatu tokkos fuudhee biizinasii jalqabe. Biizinasiin inni achitti jalqabe kunis baay'ee milkaa'eefi. Siyaasa keessa seenuun Elemoo waa'ee siyaasaa nama dhimma qabu hin turre. Garuu bara 1966tti manni isaa bakka itti sabboontonni Oromoo wal ga'anii taa'an ta'e. Kunis qoonsiilaa mootummaa Itoophiyaa yaaddessaa deeme. Elemoonis diinota mootummaa Itoophiyaa qarshii gargaara jedhamee shakkamee bara 1967tti namni Harar biizinesmaan jedhamu mootummaa Itoophiyaatiif kan hojjetu tokko Eeden dhaqee Elemoorraa mi'a liqeeffate. Elemoodhaanis yeroo Finfinnee dhuften siif deebisa jedheen. Akkuma Finfinnee gaheen Elemoon qabamee gocha shororkeessummaa mootummaa Itoophiyaa irratti geggeessuun himatamee mana hidhaa keessatti qorannoo hamaa reebichaa fi miidhaa sammuu guddaatu irra ga'e. Kun immoo Elemoon irra caalaatti akka inni siyaasa keessa seenu isa godhe. Hiriyoonni Elemoo qarshii walitti qabanii erga malaammaltummaa dura taa'aa nageenyaa namicha tureef qarshii kennanii booda Elemoonis gadi lakkifame. Yeroon Elemoon mana hidhaa keessatti dabarsee akka inni sabboonaa kutataa ta'u isa godhe. Erga mana hidhaatii ba'ee booda sochii sabboonummaa Oromoo kan akka waldaa Maccaa fi Tuulamaa keessatti hirmaachuu jalqabe. Bara 1968tti Elemoon dhoksaadhaan gara Muqaadishoo deemee walgahii sabboonummaa Oromoo irratti hirmaate. Achittis hojiin sabboonummaa Oromoo uummata biyya Arabaa bilisoomsuu isatti kenname. Gara Eedenittis deebi'ee dhaabbata hawaasaa Oromoo hundeessee bulchiinsa magaalaa Eedenis amansiisee akka isaan biiroo siyaasaa bananuuf isaan eeyyama gochisiisee gargaarsa mootummaa Arabaa fi akkasumas dhaabbata bilisummaa Paaliseetiin fi adda bilisummaa Eertiraa irraa gaafate. Gargaarsa mootummaa Iraaqiitiin leenjii waraana ji'a 7 erga kennee booda adda riphee lolaa hundeesse. Adda kanas hoggansa hiriyaa isaa Abdul Kariim Haji Ibrahim irra caalaa immoo Jaarraa Abbaa Gadaa jedhamuun beekamuun bobbaase. Addi kunis odoo gara Itoophiyaa seenuuf yaaluu mootummaa Soomaaliyaatiin rukutame, booji'amee gara mana hidhaa galfame. Kunis ta'u Elemoon odoo abdii hin kutatin meeshaa waraanaa gargaarsa adda bilisummaa Eertiraatiin dhoksaadhaan gara gammoojjii Affaar keessaan gara Itoophiyaa galchuu fi kuusuu jalqabe. Bara 1973tti Elemoon walgahii sochii qabsoo Oromoo Finfinneetti akka hirmaatu waamame. Walga'iin kunis uumamuu adda bilisummaa Oromoon kan xumurame yoo ta'u Elemoonis qabsoo waraanaa jalqabuuf dirqamni itti kenname.
Waraana bilisummaa Oromoo walga'ii kana booda hiriyaa isaa Hundee Taqii wajjin qabsaa'oo waraanaa jalqabuuf gara Galamsoo deeman. Achittis Jeneraal Taaddasaa Birruu kan mana hidhaa keessa ture wajjin wal argan. Elemoon dhoksaadhaan humna waraanaa ijaaruu jalqabe. Abbaan Hundee humna waraanaa riphee lolaa kana bakka iddoo Gubbaa Qorichaa jedhamu tulluu Carcar irratti akka buufatu gorsan. Caamsaa 1974 Elemoon nama 20 fudhatee Gubbaa Qorichaa irratti kaampii dhaabe. Achis eegdota namichaa Mulaatu Taganyee jedhamu abbaa lafaa uummata naannoo sanaa baay'ee acocaa ture ajjeesuu jalqaban. Boodarras erga Mulaatuun barsiisaa amantii Islaamaa Galamsoo keessatti akka ajjeefamu ajajee booda Mulaatu ajjeesan. Ajjechaan Mulaatu naannoo sana naannesse. Bulchaan naannoo sanaas loltuu isaa ergee akka balleessan ajajus garuu loltuun isaa milkaa'uu hin dandeenye. Hidhattoonni naannoo loltoota Elemoo Qilxuu dhaabuu waan dadhabaniif mootummaan Itoophiyaa Jeneraal Geetaachoo Shibashii humna waraanaa guddaa wajjin gara Galamsootti erge. Humni waraanaa Elemoo waraana dheeraa waan hin geggeessineef humna Geetaachoo hedduu rakkatee dhumarratti humni Geetaachoo naannoo Xirootti humna waraana bilisummaa Oromoo itti marsanii waraana geggeeffameen nama baay'ee keessaa ajjeesan. Elemoonis erga harka kennatee booda gaafa loltuun isa qabuuf dhufan dhukaasee of ajjeese. Yaadatamuun Elemoo Qilxuun uummata Oromoo biratti qabu nama waa'ee Oromootiif jedhee wareegame jedhameeti beekama. Yaadannoo isaatiifis walaloon hedduun kan barreeffame yoo ta'u kana keessaa kan Sheek Bakir Saaphalloo kaasuun ni danda'ama. Egaan seenaa gootichaa Elemoo Qilxuu bifa gabaabaa ta'een isiniif dhiyeessine kanumaan xumuramee jira. Yeroo itti aanutti seenaa gootota biroo qabannee isiniif dhiyaanna. Chaaneela keenya sabskiraayibii gochuun nu eeggadhaa. Turtii gaarii.